Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin faana jiraatu. Annagaa kooti galata rabbii baga jiraattanii warroonni laayikii gootanii sabskraabii gootanii koomentii barreessitan hundi keessaniyyuu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Galanni keessan bilisummaa ta'u baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja bakka jirtanitti nagaa fayyanaa ta'a isiniin jechuun barbaada. Roozaa faaraan dubbachuu dhufee fuulina kokkolfaa jira akkuma argitanii ana miti kan kolfaa jiru fuulluma kiyya zim jedhee mana kolfa gaafan gammadu jechuudha gaafan natti tolu jechuudha fuulluma kiyyatu na kolfa malee ani kolfee miti akka tokko na godhaa na shubbisiisa ta'ee na sirbisiisa ta'ee akka isaa naaf hin galuu jechuu giraa gabbaanyinee raasu wixxir wixxir na gochaa wixxir wixxir itti ijoolleen tokko kanarra. Dhuguma waan isaan beeku wixxir wixxir na gochaa jira. Wixxir wixxir himaanni. Yaa Rabbi kiyya obsanaa kenni. Dhugaa Rabbi ijoollee wixxir wixxir itti tokko kanarra wixxir wixxir himaanni si jammar. Unateen koo hin beeku bara. Jechuun barreessaa wixxir wixxir jechuun maal jechuudha koomentii jalatti barreessaa. Wallaahi hin beeku tun beekee mana dubbadha. Xaaxaan qabu dhimma ittiin qabu jechuudha. Egaanii hedduu tokko gammade wallaahi hedduu tokko gammadee Roozaanii fayyitee alhamdulillah dubbattee haasoftee jirti akkuma isin viidiyoo irratti argitanii hedduu tokko gammadee hedduu tokko natti tolee jira dhugaa dubbachuuf rabbiin baga see fayyisee rabbiin baga hamaa utuu irraan hin ga'inii balaa tokko tuun hirra hin ga'inii rabbiin bagachii ol isee deebisee hin jedha dhugaa rabbii hedduu tokko gammadee hedduu tokko illee natti tole jechuudha dhugaa dubbachuuf sanarraan iyyuu immoo Sayidoon mana isaatti fuudhee gale jechuudha akkuma beekamu uteela jiru natti fakkaata Roozaadhaa fi Saadaanii uteela jiru kanaaf Sa'idoon sababii isheen dhukkubsattuu fi fuudhee gale garuu nikaa hin godhanne ammallee piroososiin ganaadha ka amma kaanii amma nikaa hin godhatan waan ta'eef ijoolleen tokko tokko nikaa godhatee baga gammadde minaamin jechaa turanii jechuudha inni ammallee nikaa hin godhanne garuu jechuudha sababii ishee dhukkubuu fi fuudhee galee jechuudha manatti jechuudha malee wajjin jiraatanii osoo nikaa hin hidhatanii waliin jiraachaa hin jiranii jechuudha wanti isiniif galuu qabu beekuu qabdanii ganaayyuu qalabatiitti godhee maatii beeksisee firri baree ollaan baree gandi bareetu wal fuudhu malee akkasumatti dexxee waan itti galtu isinitti hin fakkaatin zargii godhattee haala bareedaadhaan haala miidhagaadhaan itti heerumti malee akkasitti ittiin heerumtu jechuudha inshaallah yoo rabbi laaffisee fi yoo isheen tole jettee sumayyaa sodaachuu dhiiste jechuudha. Du'aa godhaaf hundaaf warroonni Saayidoo fi Roozaa walitti jaallatanii du'aa godhaaf dhugaa rabbiin isiniin jedha. Ani akka kootti otuu wal fuudhanii gammachuun koo gammachuu miti. Hedduu tokko gammada hedduu tokko natti tolaa jechuun maaf jennaan walirraa bareedu walirraa deemu muudiin isaanii walirraa deema. Dhugaa rabbii muudiin Roozaatii fi muudiin Roozaatii fi muudiin Saayidoo hedduu tokko walirraa deema namatti tolaa jechuu kanaafiyyuu akka rabbiin tokko du'aa godhaaf dhugaa rabbii akka amantii amantii keessaniitti warri amantii kiristaanaallee waaqa keessan kadhadhaaf rabbiin tokko isaan haa godhu garaan isaanii baay'ee tokko wal jaallatee jira onneen isaanii baay'ee wal jaallattee walitti taatee jirti kanaafiyyuu onnee isaanii sana gidduu immoo sodaan akkuma beekamu Roozaa gidduu jira waan ta'eef akka rabbiin sodaa sana keessa si keessaa balleessu du'aa godhaaf isheen gara laafummaa miskiinummaa isheetu ishee balleessaa jechuudha. Gowwaa osoo hin taane bakka gara laafti gara laafti bakka akkamittiin akkas ta'a itti deebi'uu dandeessi sumayyaan itti deebi'uu dandeessi amma yoo naqeetti heerume immoo ciraasaa itti fagaatti amma yaada jijjiirate itti deebi'uu dandeessi kan jedhamu laatatu rakkachuutti jirti jechuudha. Kanaafuu hedduu baay'ee jaallatti isheenis waan hin si jaalladhuufanii si biraa nafu jedheen furadhette wantatti dhudde sanan beektu kan hundi keessan isheen nyaatte sanan beektu wantatti bakka si biraa nafuu si dhabee jiraachuu hin danda'u ati sababa kootiin miidhamtee ani immoo sirraa adda bahee jiraachuu hin barbaadu kanaaf hin dhugee galaagalamuu barbaade addunyaan kun si malee anaaf dukkana addunyaan kun si malee anaaf hin bareeddu anaaf jiruun jireenya natti hin fakkaattu addunyaan anaaf dukkana guyyaan halkan natti ta'ee yaalee na'u ሰምታችሁ እናንተ ሰማችሁ? አይ ይሰማኛል። በኦሮምኛ በአማርኛ መጣ። ስለዚህ hundi keessan dhageessanii jechuu barbaadeetanii amaariffatti immoo beektaa sa'aatii akka Itoophiyaatti sa'aatii 9 9 sa'aatii 9 achi oola jara bira dhuga ganda jaraa oola natti tola diraamaa isaaniitu maalan godhe achi oola hooti giiftii achiin baradhe dhugaa achiin guurradha yeroo tokko tokko achiidhaafis sumayyaa jalaan baradha dhugaa. Amaariffatti yookaan bare amma Finfinnee keessaa shaboo shunkurtii ittiin nan bitadha dhugaa. Gaafa Wallaggatti galu ashaboof shunkurtii ittiin nan bitadha. Finfinnee keessa Amaariffa qofa haasa'uun beektu miti. Dur yeroon dhufe Amaariffa malee naasa'an yoo gabaa dhaqxee yoo mana hobcoo deemtee Amaariffa malee naasa'an. Kanaaf shunkurtii fi ashaboo qonaa bitti mina gabaa gabaa. Unateen nakko Arabiffi Arabiffa umaan jedhu nan danda'a. Arabiffa Arabiffi rakkoon hin jiru maafi mushkilaa issu. Issu አይቸግርም ከነቸገረ አማርፋ kana beektanii. ስለዚህ Wallaggatti nan gala jechuudha Amaariffaan fudhadheen galachaa jira gaafa Wallaggatti galu Amaariffatti buddeen galachaa jira. Maaliif Wallagga keenya amma maatiin keenya hin beekani Amaariffa. Tas baratanii laata eessaa baran? Anuun barree isaan baru? Eessaa baru isaan saniif Wallagga keessatti naanna'an jedhe. Namatti ah ijoolleen keenya dhooftee na cabsiti. Nan irraanfadhe. Lakki fuudhee gadi hin buushee ishee wanti hin dabarsu. Hoolataa. Hoolataa gadi hin dabarsu dhugaa. Hoolataa buraayyuu gadi hin dabarsu Amaariffatti achumatti hangatee deema. Lafitti ijoolleen keenya dhiiftu karaatti eeggattee na albaafti. Akka bu'aa harkaan abidda quba kaa'u abbo abbaa ta'e na baasi akka hin jedhe. Dubbiin falaffalaa eessan dhaabbachaa jira beektuu wanni hin jira. Kifilii tokko keessa hin jira dhugaa rabbi. Dhokadheen jira amma dhokadheen viidiyoo waraabaa sarratanyaan dhufee jira. Ani deemuufi sarratanyaan biraan dhuftee jirti. Saniif ishee bukkee dhaabbadhe akka itti viidiyoo waraabu beeku. Silayyuu wal lollee oolle har'a dhuftee har'a wal lollee oolle ayyuu irratti mucayyoon Amaaraadha. Mucayyoon jarasuma yaati. Wallaahi ayyuu arrabsiti viidiyoo isaanii taa'ee dhaggeeffadha. Saniin booddee narkatti hiixattee ilaalte. Irraa dubbachaa hin jiru viidiyoon banee dhaggeeffachaa jira. Sayidoodhaaf Roosaafaan dhaggeeffachaa. Ehee sawuyyeetaa kaallee naan jette eessatti beektaa hin jedhe. Miidiyaa irratti hin beeka kun Sumayyaa fuudhee ittiin taphachaa jira. Amma immoo jaartii kan biraa fuudhee diraamaa minaamin irratti hojjeta. Duraan fuudhee isheen tokko gadhiistee sokkite orroo bal'aa wayiiti maaloo wayiiti naan jette ayyuudhaan. Wallaahi achumarraa. Egaa si gaa tirfinaa isheen hin jedheen. Isheen zarii kooti qobe. Wallaahi waan hin jedheeni. Baay'ee gana danfifte wallaahi hojii gargaaruun didi. Silallee hojiin gargaaraa minaamin jedheen karoorfadhee hojii gargaaruun didi. Ani yoo namni sharrii ta'e na qabe sharrii ta'e hin qaba beektanii dhugaa rabbi nyaggodheen nama qabaan. Yoo namni na qabee nyaggodheen qaba. Yoo namni immoo bakka firii jiraate firiin jiraadha. Saniin booddee waan si gashuun dhiisuun hin qabu dhiisin jeen Sumayyaan jaallattaa naan jette. Achuma viidiyoo Sumayyaa sana dhaggeeffadhe. Sumayyaan jaallattaa eenan jaalladhaan jedheen. Ati maaliif ayyuu jibbitaa hin jedheen. Saayidiyoon jaallattaa hin jedheen. Hin jaalladhu naan jette. Maaf jennaan dubartii qaqayyaratti. Jaallatee miti Sumayyaa taarseen jee. Laa Sumayyaan nama gaariidha. Duraan baay'ee jaallannatte baay'ee jette. Sumayyaadhaaf Sayidoo baay'ee tokko hordofnaa baay'ee tokko bakka baay'ee tokko walitti jaallanna jette. Amma garuu Sayidoon nu jibbisiisee dubartii biraa bakka irraan fufuudhaa isheenis baay'ee tokko aartee baay'ee tokko aarre jette. Mucayyooni. Dhugaa rabbii tarii yuutuubii qabdii laata abbaa gootii salphadheen jedhe kaan dhugaa na'ee dhugaa maaliifan na'e beektuu? Na'im ta'een na'e kan dhugaa rabbii tarii na'imitti kun tarii nama badee miidiyaa irratti na argitti laatan jedhe. Ati tiktookii viidiyoo waraabdaa hin jedheen chumarraan eeyyee viidiyoo tiktookii na waraabaa tiktookii naan jette yuutuubiin gaafanne dhugaa rabbatu na argite si argeera minaamin naan jetti silaa inni lafarraatiif inni viidiyoo irraa tokko miti ani kan viidiyoo irra jiru kanaaf viidiyoo dhiqee bareecheen gadhiisa kan amma lafatti na argitu tokko miti yoo uffataan na barte. Yoo uffata kiyyaan na barte malee kisaaraa wasti gabbaa hunata nan beekte an diddiqee fiiltarii minaamin itti godheen gadhiisa akka itti viidiyoo gadhiisa tottolcheen gadhiisa abbaate san biyya galuu yaaddaara dhugaa tasa na waraabdanii gannan dhiisinaa dhugaa miidiyaarra ijoolleen na urgufti dhugaa olii gannan nan deemti namni tokko dhugaa waraabdee gannan dhiisinaa an nama tokko argu nan baqadda bakkaa dhugaa nama jisseen baqadda wala akka ganni olii ganna oofu dhugaa. Kanaachi warri na argitan dhugaa fiiltarii banadha. Fiiltariin hin jiru yookaan immoo bifa isa viidiyoo ittiin edit godhanii namni baay'ee waan qabu natti hin fakkaatu. Isan isin erga gadi buufadhaa yoo na argu barbaaddan kan kanaachi na waraabinaa dhugaa na waraabdanii lala allaattiif nan kenninaa ijoollee nafitti. Dhugaa hootoo gosa duraanii amma wal bukkee qabdee na albaaf ijoollee hin danda'ani girrigirriin jibba dhugaa. Nama tokkoon argu chaawu jedha.